الدبر سارة ها وليد الدبر ساعة سيدنا ها هيا الردي بودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في جالتمتوتا فيسبوك الشيك أبوتا بقنا جان دفتني سيجله شير قدا دام سخنا نما بيران غيادا أرى أجندة لما قرقودا كبردين في توقفان قدير مرتوتي في جاور معلومة وللرخاء خجو سيجله سن أكغاريتي نديسني باباسا دران دور سودان أزوني سنتين سينن درا دم جولة سعودية عربية تنا في دم غوسا خنا بكرة خاتم بيخا يوم نمني هذا تنتهي غافا هررجين غوسا والقودو ترتة واجرا بريزدانتي موتوما نانو أوروميا را أجندان غكنامي يا هررجي غوسا والقودو بلبلا والقودو أبي اسم ديغو دي من غافا ننجي أيو ni ada tanjetin abdadda jechu sigale gafa saniduna sinda geysani bilzikinna yettani namni bilzikinna tahe yowan isim fayyadu dubbate bineensate yowan isim fayyadu dubbate sila dhageyfachu isinirra ture gafa lakki hintahu harargeen gosa wal qoodun qaanida kana kan godaniif garte ajanda lafa khame jira جيتين دريو دريج كجولة سعودية عربية خنيس نموني قرين قرتي هجي كيرو نريرا باتو ميوان تكاني سنيهما وري كيرو وري هريرك اندي سنامتك كادا نما سدي في أفرنشالو كأجندا فراتي هريرك انديسو دللي دمو خمنا خمتي يانسو ورا أجندة راكبان كابني خانو مكرمتي تليت ايجيجو أما سيقالي لولا خنا ورق انديسو واتك شويجو خيستو ورقون أرسي خيسا ما ديفتني جرن بكرب شان درر راخو أمتا مكا أرسي دواتو خنا يجو أرسين كان خيسا حركا كابا أبدا نركن كابو يجو أمني كابا جوان جالتمان كان خيسا حركا 100% أرسي اللي نرغن أرسينيس كان خيسا اللي قلت جي يادو هنقل اللي دا يجو سيقلا قرو جرخون مالي جيتين قطايا يروفو دادي انفستيجيت قودي ورا جاور كينجي جاجو خان ورا إفيفو أركا جاور انجالت نيجي چوگين جولي بيتورا حقا ما يتي حقا گندا ساني توگي قرنو ورا ماتين ساني بي بي ورا ماتين ساني بيتي وغنوتا ورمو في تجرتو سيقلا جالزيزو ويلكم في تجرتو ورا غرتي جاور أركا في أجيتين فينيتو مكا جاور بلي سوداف أكا غرتي وبون بي بي تكاشنين بي بي alaba oromo jaalatamtu tan ol qabde ummata oromo tumtu ummata oromo ajjeeftu maqaa jaawar kabajama jaalatama kana fuudhanii maqaa kanaan daldalu jiran 100% irra gaheetiin isinii himaa jira jechuudha anjaawaris waa takka naan godhu waa takkaas nan godhu abiyyis waa takka naan godhu waa takkaas nan godhu jechuudha tokko gaqqabee wanniin tokko ol qabuuf hujii isaaniitiin gaqqaba hujii isaaniitiin ol qaba jechuudha oromoof maal faayidaa qaban oromoof maal fayyadaniidhaaniin deeggaree mormaa jechuudha is over ammarroonis waa takka naan godhu waa takka nan godhu jarri kun oromoof maal fayyadee jarri kun oromoof maal fayyadee jechuunin namni ma dawwaltu kun amma booda yoo dawwalte blocking si godha beekan sigale ogii qabsu jirru qaldiin qaldi qabdi sigale so mal na godhe daanin nama deeggaraa jechu nama mormaa jechu male waa takkaas naan godhe waa takkaas kana godhu jiru jechu yoo rabbii taate male so waan kana qoradheetiin irra gahee jechu
100% qoradheetiin rage warri kun dhugumaan jaawar jaalata dhugumaan jaawar deeggarajeeti warri jaawar king jaajuu kun rabshaa kakaasu isaan yeroo hundaa'u dhugaa walitti himuun firummaa murtuu jechuudha sigalee ana harar joollee harargee biyyatti jechuudhaaf harkarran qabu yoo isaan badii qabaatan badiin qaba joollee harargee ta yaa'ii kaaftu takkan garre warra jaawar king jaajuu kanaatu yaa'ii kaasaa jechuudha warri kun ergama guddaatti kennamee jira maaliif itti kenname bakki jaawar keessaa deeggarsa akka gaarii qabu oromoota guutuu keessaa ni qaba bakki jaawar deeggarsa akka gaarii keessaa qabu arsii fi harargeedha jechuudha bakki qabsoodhaatis humnitinis bakki gartee namni akka gaariitti qabsoota naf sirritti itti beeku jara lamaan kana wal dhooysifnaan game is over janiiti irratti dalagamu jira jechuudha kana yoo osoon sitti himnuutti seente hudduu gaala dhalee seene adeeru sigale osoo sitti himnuu maarree keenyaattu qame gosatiyyaa maarree ta'e jettee yootti seente hudduu gaala dhalee seene ergamtuu diinaan ergamte malee jaawarilleen irraa quban qabu jechuudha so kana khadiir informationa dhabeetii kana khadiir gartee waan kana hubachuu dadhabeeti no ergamoota kana kasaaniiti jechuudha ergamoota kanaatu kasaaniiti jechuudha nama kana bakka lamattiin isinii qoode riphee ololaa fi sheekotii manzaraa tanaa harka keessaa qaba waan kana riphee ololaan kun eenyu warra olin baane abbootii qabeenyaa ta'e fiin jettu joorree dinnichaa gurgurtu tana sheekotii manzaraa tana jechuudha olin baanu nuti qaaniidha sigale waan dhufuus hin beekamnu qaallicha kana hallayya deemu jira yoo dubbiin taate qabeenya keenya kana duidarra fe'annee biyya alatti hin baafannu jaawarii wajjii dalagatti fufna haga gartee namichi kun aangorra jirutti jaawar akka milkooyne irra dalaguu qabna warra juutu riphee ololaa jedhiin kana sigale warra harka namaatiin ibidda qabachuu fedhu barbaadu warra dhokatee gartee baay'ata baasee akka joolleen tu wal fixxu godhu warra gartee joollee tanaa fuudhee jaawar irra deebisu memma joolleen tu wal loluun eenyu fayyaddi jaawar immoo abiyyi irra fayyaddi jennee halaalu sorry mee joollee tana jaawar irra fayyaddi moo abiyyi irra fayyaddi jennee halaalu eenyuutu tokkummaa oromoo caccabse eenyuutu keeysoo oromoo caccabse eenyuutu oromoo akka adda baatuuf dalagu jira jaawar maammadi moo abiyyi jaawar maammadi moo abiyyi Boranaa fi Arsii fuudheeti madda walaabuutii fi maarree jee walin naqe harargee gosa maarree ilmaan miitirqishoo jee walin naqe afaan baalee rabbii harargee afaan wallaggaa maarriqishoo jeeti yooni wallagga dhaqeniin du'a jeeti sigale oromoo guutuu akka wal shakkitu wal shakkii keessa naqee jechuudha qabaddo asitti dubbii jaawar dubbii abiyyi jaawar maammad oromoo rafte oromoo ciifte oromoo ganda gandaan hayyu duree jaarratte oromoo ganda gandaan damiina godhatte sigale lakki isin tokko walii waa waliin dhabdan malee waan irra wal dhabdan hin qabdan jeeti tokko godhee kaasee wayyaanee hin cabtu jeen san cabsisiise mee tokkummaa oromoo eenyu jibbare tokkummaa oromoo eenyu diigare akka oromoon ibidda walirraan fudhanne eenyu godhere dabarsiiti gurbaan Kadiir Martuu kun jaawariin maallaqa oromoo nyaattee jaan abiyyi udwaan oromoo nyaachuu jira gibira jee kan oromoo gidirsiisee irraa fuudhee dirooyin hin bitu jiru kun maali tokkicha qabu gibira jee kan gurgursiisee buusii milishaa jee sigale
kan ummata keenya hulaa hundarraa buqqisiisee gibira jee kafalchiisu jiru kun buusii milishaati jee kafalchiisu jiru kun buusii kaabineeti jee kafalchiisu jiru kun sigale ma kunoo udaan guuru jira moo maallaqa guuru jira bar jaawar maallaqa yoo nyaatellee baga nyaatee bar oromoo isin kara oofta wallaaltan bar boo kara isaa kara qajeelchee bar ish arra inni gaangoon qabu waa takkaas abbootii qabeenyaa ta'e masruufa isinirraa kafaltu tanaas waa takka itti kennuu hin danda'u abbootii qabeenyaa tana irra guddoo isii bar namni kanarra isin dhaadattaniin kana namni fuudhee lammaa magarsa geessee abba namatti idee bar jaawar maammadii bar ich nuti waa hedduu beeynaan dubbannu silaa'uu informeeshiinan qabdan namaa wajji qunnamtiin qabdan namni maraattu isiniin jaa isin jalaan dubbatu sigale mee eenyu ka namoota irra waa harkate kana biyyatti ka banamtuuf chaansii badeef eenyu jaawarii bar ambar tana guututtiin keessa beekaa bar jaawar bar maallaqa guure mana OMN ifa gurgure baga gurgure abiyyoo ka dachii oromoo gurguru jiru abiyyoo ka horiidari jee miskiina buqqisee dachii isaanii gurguru jiru abiyyoo ka miskiina hoolota hunda re'oota hunda gurgursiisee gibira jee irraa nyaachuu jiru nyaachuu qofa osoo hin ta'in dirooyin qawween bitee isaan gachisiisu jiru eenyu abiyyiimi jaawar bar maallaqa irraa guure saniif ifuu oromoon tokkoomseeti oromoon bilisoomsee bar nyaatuu nutti xiqqaataa bar silaa uffateewu irraa bareeddii bar maaliif kijibda abiyyi san caalaa si mataa kee Khadir martuu namni biyya alaa tana si fidee akka huccuu jijjiirrattee waan gaarii nyaattu si godhe jaawar maammadii bar ani mbeeku Minnesota matana wajji jirraami gaafa teessu Minnesota matana wajji jirraami gaafa teessu dhufte Minnesota matana wajji jirraami hireesan kasiiqin deeyseenyu akkaate arra biyya alaa baatee namatti hidhamtee halkanii guyyaa abbootii qabeenya irraa minda qallabni sii saffaramaa jawar arrabsitu kana haala kasii mijjeeyseenyu isumaame si shukrii jamaalii zarii wadaajooti namni duraa riippoorti dhaqeessi simatee istoora walmaarti si geeyse sun anaa bar istooraan an si geeyse ni beeyte kuduraa fi muduraa achi laaltee sa jannata addunyaarra na fiddeenaan jette ni beeyte sigale laal amma dura mammaayisa tokko may maakee beeke mammaayisa tokko maaliin jee may maake wannoon dhalaatun takka qaamni saala dhalaa kun rabbii isii uume dhiifteeti osoo rabbii isii uumen galatoonfatini ka isii naqe galatoonfatti jeeti mammaayisa tokko kitaabul jismi irraa lafa kaa'e sigale wanni dhalaatun rabbii isii uume akkasit tolchee mi'ooysee addaan dhoosee akkama wanni namaatti galu godhee isii tartiibaan akkasitti uume san ozoon hin galatoonfatin alhamdulillah jette ka isii raggaxu kana galatoonfatti jeetiin kitaabul jismi irraa lafa kaa'e sigale arra kasaba kee bilisoomse dhiiftee kasaba kee tokkoomsee abiyyi ati faarsitu kana uume dhiiftee abbootii qabeenyaa tana itti dhaadattuun tana akka abbootiin qabeenyaa tikree maqalee galtee gartee achi udaan nyaattu arra gartee warri duraan dinnichaa gurguru arra gartee makiinaa yaa'u kana ka gartee kana godhe dhiifteeti warra inni kun fide hoggii faarsaa gartee nama waan kana fide arrabsitu waan san mammaa isa kitaabul jismii sanii yaadadhe sigale jawar Muhammad Oromo ficcisiise jawar Muhammad Oromo ajjis ish
gaafa Oromoo fixansanuu Jawaar Mohaammed Oromoo ficcisiif addi bilisummaa Oromoo Jawaar gafiddeeti dalaguu dhoorkitee mucumay fi dhalte dalaguu dhoorkitee dirqiin harkaa diddiitate nu ama shantam lole nama kuma shan qofaan nu bilisoomsee jechuudha sigale qooda qabda walii haa lal amma namni sadarkaa qaba buleessu kophees quxurii fi uffatan namni ni sanguma qabsaawetti kabajamu Jawaar amma nama guddaa siyaasaati nama akka Itoophiyaatti sigale nama akka Itoophiyaatti sadarkaan isaa ol fuudhamtee deemu jirtu jechuudha amma Jawaar gatarkifta wallahi waa takka godhuu hin dandeessu Jawaarumaa harkaan qabu Jawaar namni isa dhaga'u hin jiru Jawaar akka ijoollee biyya Araba kophaa deema miitirkishoo kana atis daawwit ibsaa afaanii jechuma turan ati jechuma jirta isaanis osuma kana jedhanii kopha deema Tigreen diigu maarreen godhu miitirkishoon godhu waa takka fidu osuma jedhaniitti Tigreen kutte kunis osuma gartee humaan fidu abiyyi kana abiyyi mootii miitirkishoo kutuuf ta'a kana laal itti kakadheetiin jedha is over tajoollee biyya Arabaa ammoo ka waliin fixu jiru abiyyi mataasaati aktaroonni garuu arsii keessaayii gad dhufan warra maqaa Jawaar King juuhan kana walii asiisichis qabuun hin barbaachisu dhugaa rabbii walitti himu kammoo kana deeggartan Jawaar King jettanii wallaalaan deeggaru jiraattan diinni Jawaar guddaan jarasan ka Jawaar King juusan ifiifuu Jawaaru arkaan fedhan warri asii gartee Jawaar arrabsu kunii fi warrichi Jawaar King juu kun wal quba qaban wajji hojjetan kaayyoon isaanii akeekni isaanii galmi isaanii tokko summaali abiyyi milkeessuudha jechuudha abiyyi milkeessuudha jechuudha milkeessuu ni dandeessanii garuu abadan hin dandeessu tana gubii gati nidan abadan insije in wanta taw abiyyi laal jalaa guuramtee jinniin isaa harkaa kuttee jirti diplomaasiin isaa zero ta'ee jira akkaawuntiin ekonomiin isaa zero taatee jirti sigale irti ittiin taphachaati bar akka nama kubbaa sirra taphachuu beeku itti hoflaa enjoy godha yomma waan tada dafnee osoon hin qophaa'in idduufuune Oromumaa walitti araarsuu hin dandeenyu Oromoo fi Oromoo wal fixxii wallahi Jawaar Mohaammed osoo humna guutuun itti qaceele baatii takka rakka abiyyitti hin qabsooyne dhibbattiin beeka waan hin sirri keessa beekuun qaba woomammaa abiyyi diiguu dadhabee maddii waan hin taane barreessu tana si fakkaatteeti qopheeffachuu jira namu gaafas ammoo viidiyoo tiyyatan ol kaadha bar duraanuu nuti Jawaar ni beeyna abbaa qeerooti bar duraanuu kanamoo warri juuyi sinuma kaarraa arrabsu kanaa dheengaddaas isinumaaf faarse yaa Jawaar koo maarroo naan jetta yaa Jawaar koo miitirkishoo naan jetta jettanii isinumaa wallee hundatti baasee faarse dheengaddaas dhaabbaa dubbiin sun hin taane isiniin jenna arraas tun hin taane dhaabbadhaa isiniin jennaa dhaabbachuu diddanii akkuma dheengadda gubattanitti arraas isinumaa gubatu mootummaan humna sadii qaba isiniin jennee jira diinagdee miliitarii siyaasaa abiyyi miliitarii malee diinagdeen harkaa kuttee jirti siyaasaan isaa gaafa durii Jawaar Mohaammed boolla marmeelaa udaanii keessatti darbe namni hundi uf jee bira kutu jira siyaasaa eega mililik as baasee booda kuttee jechuudha osoo warqii hafee fi Oromoon hin dhaabbattu milishaa kanarra reeti ajjeesee jiraachuu jira kunis osoon ajjeesuu booda haboo fi adaadaa isaa gaafa ajjeese haay adaadaati jaan ajjeesaa jeeti gartee harkarraa fudhataa jechuudha akka ijoollee xixiqqootti ari'anii hudduu keessa tumuu ta'anii jechuudha akka ijoollee xixiqqootti
sigale sanifu obbo Khadira wanni sidamu akka ilma biyyateeti akka obboleessa keetitti waan kanarraa dhaab riphee ololaan ammoo duuba taa'ee maasaan jaraan akkaawunti waa darbee si ergu jiru kun nuti abaluun jennu ni beeyna eenyu akka godhu jiru waan kana garuu gaafa maqaasaa gabbaafnee dubbachuu teenyu ni dhuftii jechuudha warri kun warra osoon shaadaan qabanne kophee malee ciiba'uu taa'u saniifu ana akka yaada mataa kiyyatti dhaabbuun siin jaa hin dhaabbattu itti fufi mirga keeti mee wohuma ati fiddu eena mee jaawaruma ati xiqqeessitu eena mee abiyyuma ati baraartu eena itti fufi obbolummaadhaan gartee akka obboleessa dhaabbu jennee kadhannee diddeemi itti fufi sigale so saniifu ummanni keenya wanni beeku qabdan tanaa jechu warri immoo ummata kabajamaa si kooman durratti sababa kanaan ololuu barbaadan amma akka waan ummanni arsii guutuun jaawar deeggaru jiru abiyyi mormu jiru godheeti haasa'ee jechu Khadiir bar biraanuu juulaa sun faana arsii adda beeytaa jiran leencoo baatii faan arsii amiin jundii faan warri maqallaba safara faarsee bulaa safaru jiru kun amiin jundii ijoollee arsiitii beeytaa dura wanta itti aanaa waajjira paartii badhaadhinaa faan wanti tamaam wantiin arsiidhaa bar Oromiyaa tana awwalu abdii faan pirezidaantiin itti aanaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa eebar hoggii jara kana walii qabdanii dhooytaniis if maddii laalaati sigale siyaasaan tun beeytaa if maddii lallaalu feesifti ati mariphee ololuma gartee qallaba safareetuma achi as wantajii jeesan qofa arku jirta malee jarri barichi ifiifuu eenyu caalaa isaanii guutuuba لا لا ونينا أكو بليس السخرة بليس خي خدير كينيا ونينا أنا كا بليس السخرة mana daawwitii keessa dhaabbattee dhagaa alan nama gadiin darbin afaan oromooti sirri siigal mammaayisi kun siigal sirri siigal jarrichiis isaanumaatu guutuudha jechuudha ichiis isaanumaa guutuu akkamma waan isaan bakka abiyyi jibbanii abiyyi sababa jimmaatiin yo oromoon jimmaa milkooyit yo maarreen milkooyit yo miitirqishoo milkooyit isinin gammaddan jaa agartee viidiyoo isaa hoggiin argu ni rifadhe sigale ummata oromoo guutuu lakkaa'ee arsii qofa keessaa hambise okay awwaluu abdii sun sirraa gammada yoo dhiiga oromollee dhugu jiraate bar gosa isaa hin jibbu biraanuu juulaa sirraa gammada leencoo baatii faan sirraa gammadani warrumaati beeytuun siima warra jala kanaa warra caffee oromiyaatii fi wanti warra gartee itti gaafatamaan caffee oromiyaatii fi guutuu gartee qindeessituu fi waa hunda ka caffee oromiyaa hundi jara kana mee addaanim jarri kun sirraa gammada wallaalli jaartii sheekan nama ajamsiisaa jansiigal sheekotii biyya teenyaa jiraa beeytaata yoo ati jaartii satti hajamte waasi qaraan meeshaan kee kun oluman jukkanuma jeetta digale kan meeshaan irra gogoge dhufeeti wallaalli jaartii sheekan nama hajamsiisaa jaawar yoo jibbaa dhuunfaarraa qabaatte siifi faarsee bulaan haarain qaallitti Adaanech Abeebeeti Dr. Alamuu Simeeti wayii tokko lamaa sigale jalaa gubbaan jaru maami oggii abiyyi wajji isaan hin jiranii jaanii isaan kana balaaleeffatan wantiidha garuu maaliif jaawar irratti
دولي كجباتي ها قال مالف جاور دولي كجباتي نمني توكو غافو جيجرو دولات جباتا إرجع جاور محمد أصديبي politically shift تهيتي party مرميتو أركض ديبي جيجو تدبيني موتوما أب إنسي موتوما سرت أكدا ودي تكسم مولي سجراي خنا جي تكوفا مال جاني لفخان موتوما كينيا موتوما مسوماتي مقالة تولشو ديم ميتر كشو تولشو جرا ماريو تولشو جرا جين جاور بلجين منا شيشات تباسم أما بي بلجين ديسو تغرتنيزن نوتو أجي أرب سودة مجاني ماله بي بلجين ديسو تغرتني هنجي روجاتشو اتقال كيسن أباي دكان ويكونوا سيدا غوثات دابن وي سيدا غرتي مارد دابن جيتي سيدا مالي دابن جانيتي إيو ترن قبهيتي سيدا ملس دابتشو قبا مالي فوان كان خيسي بي خجاور ملس هنگم تككا وان كان الرد لفه هنگم تككا جاري هنگم تككا غرتك آلي چخون اصون انجاري نکنومتی که بق جوان بيخوف آي سيدا ملس جارمو قبا اچتی هرکابو سيجي چو تناس وي بحر ديما في دوديما وي زيلة تهركدي كنا وي ماري تهركدي كنا الترام ما چچبسنا وي لولتوني اورمو لفاخا جانيتي مزموري تنا تكا خدير مرتو تما غرتي فرشومتنا كانيتما غرتي مالكت تخننان ابا غلانو جچ سيزن ماليف غلانو جتي غلانا بلاي يا مجرتي سيل غلانا بلاي يا مجرتي مو غلانا خيري يا مجرتي اوزون بين خيشني ساني غوتنا دبا دبرا خنا درق ابنا مزمورين غلانو جچما بقى غلانو جيجتو لكي غلانا نفودا انتهو ummanni biyyattiitis qaallicha maraataa dhageeffatanii qaallichi lola tokko isaa wajjin injifatanii osoo oromoon guutuun jala haatee hiriirtee sigale hin injifatanii jee jala mureetti hime namni sammuu qabu hay hoo maal godhu jira dhugatti jee namni qaanfatee dhaabbatee iflaalee jechuu sigale tanaa sarkaa wab godhe namichi waan ololu dhabe فركتان زناش فودتي هركرة خايتي ملا خيسا كنتوتا أكنا مجال لبي خدت الشيطان نشوبهمان أسيت تقلق كسي بالي دكي يا بالي إسمبر إثيوبيا غوتو نياچي سوف دنديسني وي مار دنديسني وام بالي خيسي جرتو ركن أمني بالي خيسي جرو مسومني كبالي خيسي جر قالچي كفكيسا فيدي درو خاي جاو يا بونا ميچخنكو أما قرتي ريبي ولولا خنت إيجيغا ريبي ولولا خنان مالي نمكا خدير كرا إيجو خنت تنكافتني ماري ولي تنكاف جيجان أما فيلم دلقو سيناني وان جاور وان إساني هندو قوتو جلا أوالي سيالي جلا أوالي في اتخاسني يجو أمتا خينيا لال نما تكو ورقي تكو غير كاكا بنين بيخني جان أما لما مغرسا ما انتبن لما مغرسا ما چلجا لما مغرسا مال تهج فاجتني ميوان جاور دبتي مال تدلي دمي خدبتي مال وان كدبتي مال فايده رول جتمي مما لما يو غبه نو مجاور رغبابا خجاور دي مكه جاوري غبا مالي نما بيرو غبا وما جاور جو خنا جامل مال جايو غبه مما غافتا يدندا ايو تره هنتي بيجا بليسيتي كورابشن بيجا بليسي وجي غافا تايين ايو تره ميوان تايي سنما خيس نما ميقاتو دغيفتي تفيدم جاوري دفيبر نمني دومي جيتو مييمي بر تايين سن غراچا اني دي منو مديما في غراچا جي وني سان جنتكم يو دغا دبتمو افان كيتكم ايچ يونان ستيمس
Yoo lammaan sitti himees, yoo jaawar sitti himees, si galee wanni himame sun maalii jaa adda baafadha. Amma jaawar asiisitti iyyuu arrabsaa mana gurgurattee Oromoo ficcisiiftee mana OMN gurgurattee jecha jaawar xiqqeessa lammaa gadi hin baane lammaan dubban lammaa kanaa soggii inni gabbee ka Oromoo qadhabsiisuu ture ka OPDO xiqqeenya irraa qabee OPDOon guddifatte ka Oromoo ajjeesisuu ture ka Taayyee kana faa Qilintoo geessee